libsii jala. Ispoortiin hojjedha. Ispoortiin asirratti hojjetamaa? Ee. Miti? Tokko hin jiru. Sitti hin dhaga'amutu sitti. Maa. Waan lubbuuti barkoo. Dhiisi gaa dhiisi gaa. Ndi. Attuma billaa narraa achi billaa qara isaachi narra garagalchi. Billaa qara isaachi garagalchi ee kan irraa achi garagalchi maa giiftu koo rabbii jedhiiti. Piraankiidha kunoo dhiifama. Ummi piraankiin akkanaan godhin bakka lama. Jammare. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamaa harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota my family nagaa keessanii jechaa jirra. Alhamdulillah nagaa kooti. Har'a immoo maaliin dhufte jechuun keessanii oolu waan addaa qabadhee dhufeetiin jira. Har'a inni saabiraa dallansiisuuf yookaan immoo mufachiisuuf as qayyamuufan dhufee hin jira. Piraankii addaa irratti dalaguuf hin deema. Maarree kan isinirraa eegamu viidiyoo kana like, share, subscribe gochuudhaan haga xumuraatti daawwadhaan isiniin jedha. Piraankii inni irraa addaa yoo miidhaan irraan ga'uu baatteef jechuudha. Waan ta'u walumaan ilaallaa yoo irraa maayikii fayyadamaa jirra irra akka feemasootaatti. Akkasii kabajamtoota daawwattoota keenya amma isheen mana hin jirtu gadi baatee jirti. Suuqa deemte na fakkaata. Maaliin godha seetan ani immoo akka nama dhalaa mana fidate yookaan immoo dubartii mana fidate jedhuttin algaa kana irratti waan addaa godhuuf hin deema. Hagaa xumuraatti na waliin tura. Amma maaliin godha seetanii amma kaameraa ni dhoksa. Kaameraa dhoskeetiin bakka isheen hin agarree mul'ata miti. Kun immoo agoobariidha waa biraan seenaa agoobariin beektan hin diigaa bookee bookeen nu cinqaa jira. Yaa hordoftoota keenya amma kaameraa dhosseetiin jira achi fageessee daba kaa'een jira kun immoo algaadha algaa kana jala uffadheetiin jechuudha waan addaa godhuuf hin deema maal akkasiin jettu walumaan ilaallaa na waliin tura like share subscribe gochuun dagatina. Amma algaa sirreeffadheetiin jala gala jechuudha. Amma argaa jirtu miti. Amma kana jala galeetiin jira. Waan hin godhu walumaan laalla yeroo isin nutti jechuudha. Eh? Abdulaziz. Maal oolu? Eh? Baay'inni. Abdulaziz. Abdulaziz. Godiidha kottaa. Maal kuttee maal? Eh? Maal? Maal hojjettaa? Utuu si waraanee hoo? Billaa kan maali? Maal hojjettaa? Maal hin hojjenne? Maal? Maal hojjetta qofi dilibsii jira? Ispoortiin hojjedha. Ispoortiin asirratti hojjetamaa? Ee. Kunoo akkanan jedha haramtee. Hin taatu ati wallaahi hin taatu ati Abdulaziz. Utuu si waraanee hoo qoy? Sirri billaan kan maaliiti qoy? Laa maal hojjettaa? Dubartii wajjin jirtan si seemtee? Dubartii maaliiti kun? Dubartii wajjin Baay'ee balgaa irratti ispoortiin hojjetamaa? Wanta akkaan jiru namatti goota? Argaa irratti ispoortii hojjetamaa? Eessatti hojjetama? Lafatti hojjetama. Achi golgeetti achi bakkeetti hojjetama. Uff, na waraantee oolte ba'a. Utuu si waraanee hoo? Amma billaan kan maaliiti kun? Sila wallaahi si keessa yaasufan ture. Hin jarjarinaa malee gaasii. Hin jarjarinaa maa inni Haa ta'u dallansi otuma wayitii. Kuma mataa qalbii nama cabsu cabsu namatti hin godhinatti. Ammoo kanatti fiiddee fiiddee dallan ta'a. Maaf hin dallanne maa amma kan sababa ta'e billaa kan si keessa yaase yoo. Maa waan hubatu. Bas alhamdulillah an bidilibsiin sirraa fuudheyyuu. Waa gottuma namaa kan billaa namatti ulfatta. Maamaaf hin fudhanne. Eey! Maaltu namatti dhaga'ama yeroo kanaa? Maaltu dhaga'ama? Wanti dhaga'amaa inni? Wanti dhaga'amu tokko hin jiru. Sitti hin dhaga'amutu sitti. Maaltu? Hatuma dhanna biraa billaa fudhatte dhufteetu wayitii. Lakki dhiisuuf ani. Maal godhaa jirta linaan jettu? Maaf asi gaafadha maa waan karaarra jiru waan jikku argaa jiru. Si waama si waama maa inni? Wallaahi. Hin taatu wallaahi. Bakka dhiifamash. Dhiifama nan gaafatee. Dhiifama piraankii piraankiidha dhugaa akka jallantu. Eh? Piraankiidha. Sayyuu kaameraa fi lafitti akkana godhattaa? Maal mara koo qaba kun Maal- piraankiidha. Namni maal siin jedhe? Wallaahi. Kan balleessee Qaaniin niiftee? qaaniin maa inni. Si bohaarsuuf ani malee piraankiidha waa piraankiin suraati. Ammoo tunnaa suuraa wayii kufee wayii waa tokko ta'e yoo ati illee na bohaarsuudhaaf piraankiin humti akkana nama bohaarsu nu jira. Bakka dhiifama ka dhiifama dhiifama bakka piraankiidha miti maanni gaa. Dhiisi bakka. Taphannaafanii dhugaa. Balleessi. Maa hin dallantee? Maa wallaahi waan kun waan dallanu dallanuu qofa iyyuu miti. Hoo waan lubbuuti barkoo Hooyi. hin ta'u wallaahi waan akkanaa ta'u. Addii lubbuuti nama gaa. Maa kun ee maa sun si waraane qoyya amma fakkeenyaaf. Maa amna waraanta maaliif na waraanta maa? Dhiisi ba. Maaliif na waraanta? Dhiisi maaf waan akkanaa hojjetta. Taa'ii jedhi. Maa waan akkanaa hojjetta. Taa'ii taa'ii. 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 Piraankiidhaan tin jedhaa miti kun nuja kaamilaa argaa jirtu. Piraankiidha kun dhiifama. Ummi piraankiin akkanaa hin godhin bakka lamuu hin godhin. Hooyi. Hin fedhu waan piraankii akkanaa. Si akkamii feeta ishee? Isa sababa sababa ol taasisan hin fedhu waan. Ati amma yeroo hundi piraankii irratti hojjedhe maaf dallantamaa inni? Intaa ko piraankiitu jettu gaajjoodha bar gaajjoo intina amma fakkeenya an billaa fudhadhee utuu si keessa yaasee yoo sirraa fuuchuu dhiisee aariidhaan. Maa nama rafee geessa kamaa inni? Sayyuu si waame si waame kan si waame inti ta'e. Isin irraa intaa to'atu wallaahi. Dhiifama bakka ishee. Namni si ilaalaa nama Dhiifamni maa inni? ija kaameraa dura jirta. Dhiifamni maa inni? Dhiifama ka dhiifamni. Hin sayyuu Maal hin qaanaa? nama fila kana jechuu. Maal kun adi hooma jirudha kun kun. Walaasin dhaalaanis hoo piraankiin beene gattaa inni irraa. Yaa hin ta'u hin ta'u damuu piraankii akkanaa godhe. Piraankiin kanaan godhe maa piraankiin nama dallansiisaa bakka nama ija piraankii ta'u bartee dhiisudha kamaan. Maal malee maa tun sooraan yoo Maa mana waraantamaa waraanami. sooraan tu eeshu. Rabbi suraa dhiise kan natti godhini. Dhiisi gaa. Lamu goota. Lamuun godhu. Lamuun godhu waan akka inni lamuun godhu dhiisi gaa dhiisi gaa. Hindi. Atuma billaa narraa achi billaa qara isaachi narra garagalchi. Billaa qara isaachi garagalchi ee kan irraa achi garagalchi maa giiftu koo rabbi jedhiiti ani fata akkamitti billaa wal tolfanne qoyi. Situ situ godhe kaa waan akkanaa. Billaa natti sin butinga billaa natti sin butinga taa'e amma. Utuu waan si bira jiraatte morma siin shaarraa godhaafan. Wallaahi. Wallahi utuu waan si jala jiraatte bidilbsii kana ol qabee waan si jala jiraate itti naqeera. Maa obboleettii rabbiiti maali? Yoo rabbi suraa narraa achi qara isaachi garagalchi qara isaachi garagalchi qara isaachi deebisi. Qara isaachi deebisi. Qara hin dubbanna qara isaachi deebisi. Waan dubbatta kaa. Ani maa akkosuma wayitii obboleettii rabbii tokko maa jibbi taate. Obboleetti rabbii waan akkanaa godhaa dhaare. Maama rakkoo qaba. Kiristaanaa naan jedhe amma. Ana xiqqirta si jedhama si xiqqirtaa. Si kan billaanatti silaa kan silaa billaanatti naqu si miti amma kiristaanaan jedhee kaamera duratti. Iddoo tokkotti akkana sinitti qabeetan siin jedhe. Wallaahi. Ammoo tolu qunna waraan ta'e. Diqqoo. Ala bicuudhuma si of qabeera malee jechuudha. Yeroo biddi sirraa fudhu sitti naqee hoo. Salphadheen olee hordoftoota keenya na nyaadhaatti waan nyaatte oolte amma. Intaa hordoftoota keenya wanta akkanaa. Dhugaa rabbi waan jarjariin garuu Nana hin danda'u waan akkanaa. asirratti waa bara. Waan akkana irratti hin danda'u. Wallaahi hin danda'u. Akka. Wallaahi tan naqa. Maa ganaa sadii afaan ganaa. Gaafsa naqa si'een irratti gaduma si godhanii kaa'anii. Dhiisi kaa amma irraa taa'e ka billichi lafa kaanii naa sobna taa'e lafa kaa'e. Lafa kaa'e taa'e. Amma dhugaa rabbii osoo billaa kana na waraantee hoo. Maa fariifatta? Utuu si na waraante. Wallaahi utuun si arguu dhabaadhe duwwaa kan keessatti arguu dhabaadhe silaa si dhiisaan jiru. Salphadheen ooleedha. Baay'ee. Yaa lubbuu na baasi. Yaa jala keenya akka kan koo piraankiin taane hojjettanii akka hin bagamne. Hin ta'u piraankii dhumte akkanaa si jammar hin ta'u. Maaliif Albadheen oole. Sababarra wal buusuudha. Sababarra wal buusuudha. Maal ati daadoo kaffalachuu mana amma wanti nama aarsu hin jiru koo. Daadoo kaffalachuudha. Eh. Dakki. Daadoon akkanaafu. Ati maalumaa waa'ee. Utuu isinitti immoo afsayyuu hin qabdanu. Ah, inni maa sittan sirraa kutaa. Abillaadha. Ayitan sirraa kutaa tu wayitii. Maayyeeb. Algaa korratti dhufee nama argee nama wayitii moo? Billa sirraa kutaa. Tayyib. Dhugaan siin jira sirraan kutaa. Nuyi akkamitti obsa godhanna akka. Bakka isin rabbiin obsa godhaa isin jedhee sadii afur isin irratti fidee fidee waan ta'eef. Kanaaf iyyuu. Daawwattoota keenya piraankiin godha jedhee ofii bu'aa tokko wanti banne harkaa badee nannee dhugaan billaan akkasinatti godhamu hedduu rifadhe garuu osoo wayitii jarjartee billaan namatti waliin fudhatin ati hubattu malee waa. Dhugaa Akkamitti jajjaruu? akkasatti hin godhin gaamaan billaan osoo sodaadhaan amma libbi ilaa onnee koo qabida onnee koo na dhaataa jira laa amma kun billaan akkas hin godhin nama kana booddee akka maa amma lafa kaa'e kaa. Kan koo qabdee tarteetaa? Haa ankee mucaadhaaf laphee baadha akkoo mucattiin jirti miti horii jirti miti ayyee. Ifama ishee odallante muca koo. Ifama jedhee muni. Ati jedheen sitti Ifama jedhee. dallansiise. Daawwattoota keenya kabajamoo eewu piraankiin irraa kana fakkaata. Intaa wanta piraankiin keessan piraankiin isaarra hordoftoota keenya ani namoota balleessee waan tokko intina koomentii jalatti nuun kaa'a. An garuu hin ta'uun jedhe akka kootiitti maaliif no sababa wal gochuudha hariirraani. Rifaasuu qaba jechuudha. Bakka nama piraankii kanatti hin deebi'u yaada keessan komentii irratti nuu kaa'ati. Amma kana iyyuu rifadhee waan tokko wanti dubbadhu iyyuu harkaa badee jira. Amma isaanis asuma irratti dhiifama gaafadhaanii amma. Nagaan nuuf tura. Laayikii godhaa yoo sitti tole viidiyoo biraatiin wal agarraa sin jaallanna dhiifama ishee. Kanaaf nu akka dhiifama gaafanna gaariin nama balleessine nu jireenya keessatti akkuma balleessine ofuma dhiifama gaafanna maal goona gaa jiran jecha. Bye bye. Bye my family.